Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jee, inna haadha al-ilmu diinun fanzuruu amman ta'khuduuna diinakum. Ilmii tana jechuun diin mataan isiitu laalladhaadha, adda baafadhaadha nama ilmii teessan irraa fudhattan. Baay'een nama keenya yoo arraan tana namni tokko areeda dheereessee, mataa noormaalii ciratee, mudawwara kaatee je'ee sheekha jedhaniituma jala deemanii jechuudha. Aqiidaan isaa maali? Inni maal hordofaa? Kaayyoon isaa maali? Saayikoloojii isaatiin maal nu fayyadamaa jira? Ka addan baafanne jala deemaa jira jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaalladhaadhaa, adda baafadhaadhaa, amman ta'khuduuna diinakum, nama diin keessan irraa fudhattan, nama diin keessan irraa barattan. Osoma nama hunda jala faallisuu hin taane, nama diin irraa barattu, nama kana aqiidaan isaa maali, aqiidaa sirriitihi jechuu irraa baradhaadha. Maali jennaan, baay'ee namaa arraan tana ni agarra, namarraa kanuma deeman, kanuma naanna'anii namuma tokko jechuudha, namuma qofa jala deeman jechuudha. Xiyyeeffannaan isaa maali? Namuma qofa, sheeka kiyya, shee abalu jedhetuma sheekuma isaa jala deema. Osoo inni waan fedhetti himees irraa fudhata, sheeka kiyya jedhee. Laa yaduuru hawla alhaq, haqa jalan deemu. Yoo hadiisaa fi quraana itti himte san jalan deemu. Jecha sheeyni kiyya jee, waan sheeyni isaa jee malee inuma hin fudhatu. Kun ammoo diigamiinsa, kun ammoo lubbuun tee cabiinsa, ati cabiinsaa jechuudha. Kanaaf maaltu sirra jira? Ati odoo sheeka jalan taane, osoo nama jalan taane, haqqii hadiisaa fi quraanaa jala deemuu qabdaa jechuudha. Fayajibu, ilma namaa irratti dirqama haqaan madaaluun. Osoo haqa namaan hin madaalle, nama kana haqaan madaaltaa jechuudha. Inni haqarra ni jiraayii jetteeti madaaltaa jechuudha. Nama tokko bil haqqi, haqaan nama san beekuudha. Nama maalummaa namaa haqaan beekuu qabna malee, laa na'riful haqqa bil rijaal, haqa namaan hin beeynu. Haqa namaan beekuu dhabuudha jechuudha. Kanaaf ati yeroo hundaahuu maaltu sirra jira? Haqa jala deemuu. Shee abaluu akkas jee, shee abaluu akkas jee, shee dhiisi kana. Wanni si baasaa haqqii jala, hadiisaa fi quraana jala jechuudha. Kanaaf wanni inni isinii dhaamu, nama diin keessan irraa barattan hubadhaa. Namni kun aqiidaan isaa akkamii? Maal hordofaa? Kaayyoon isaa tamii? Waan jedhamu kana adda baafadhaadhaa irraa baradhaadhaan isiniin jedha. Maaliif? Diin, ilmiin tun jechuun diin waan ta'eef, ati haqa namaan madaaluu hin qabdu. Nama haqaan madaaltaa jechuudha. Kanaaf assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.